الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبليان إسلاما بقى ربي بفكنا ولي كينيا دفون أنا جلقبة garuu immoo oduu keessan sirriitti hin qaba. Waggaa 30 dura Sheekh Alii Jimmaa aniif isaan gara Suudaan baqanna. Gondoritti wal geenye. Sanirraa jalqabee waggaa 7 booda immoo waggaa 7 dura immoo Makkatti wal geenye. Qaamaa waliin geenye malee da'waadhaan qalbiidhaan jaalalaa waluma bira jirra. Biyya baqaa South Africa illee jiraadhe, Awurooppaa illee jiraadhe, warra Keeniyaadhaa dhufuun argachetti. Ulamaa illeen, awaam illeen gaalibiin isaanii warra asii dhufu. Awurooppaa fi Ameerikaa fi Awustiraaliyaa illee jaruma kana jira. Waan hojjechuutti jiran kun obboleessi keenya fakkeenya takka nuu kenne masjida 20 meeqa jedhe 2 ijaaran 22 qofaa miti duniyaa tanarratti yoo laaltan immoo hedduutu ijaarame. Aqiidaa namaallee ijaaranii akhlaaqallee sirreessanii qur'aanallee babal'isanii waan guddaa hojjetan. Bu'uurri biyya tanaa kanaafuu anillee sagalee koo isaanumatti dabaladheetan shukran likeeniyaa jedha. Allahu Akbar. Keenya waan tahaniif ofin nu qabani. Nutillee koma isaaniiti. Ollaa qofaa miti maatiillee firallee dha jarri kuni. Rabbi dalagaa isaanii irraa haa jaalatu. Khayritti haa daddabalu. Diin al-Islaam kanallee isaan haa waffaqu warra hin seennellee. Waajiba guddaa nurra kaa'an ammoo waan jara dubbatan dhageessan. Wallaahi nan bo'e yeroo san jecha isaanii hoggaan dhagahu. Taqsiira qabna, irruu qabna. Khayriin hedduun otuma jiru wanni nu hafe immoo san irra caala. Egaa nutillee abbootiin keenya, mashaayikh keenya, ijoolleen keenya biyya irratti dhalate keessatti dhalatanii guddatanirraa wanni baqataniif waatu isaan dirqisiise. Biyya ofiitutti dhibbate yeroo san nama bal'atteetti abshira. فوالله ما ضاقت بلاد على امرئ ولكن أخلاق الرجال تضيق جان. لفت ربي يوم ما هو إبتين بيته قلبي إنما وقال إبت والديبة والأريا والشنكرس مالي ربي ندتش نما إلما نماتي هنكة أمنه. إيغا أما sagantaan koo kanaa miti akka madkhaliin kana dubbachuu jira malee. Ga'een ulamaa keenyaa akka gaafa Afrikaatti kan jettu mata duree naa kennani. Akka gaafa Afrikaatti miti akkuma caalamittuu ga'een ulamaa keenyaa guddaa. Duba xiqqoo duubatti deebi'eetan seenaa waa xiqqoo ishaaraa isinii godha too ga'ee isaanii kana hin dubbatin dura. Islaamummaan otoo Madiinaa hin gahin dura biyya Itoophiyaa geesse. Qur'aanni illee achuma qara'ame. Rakkoo hedduu illee biyyuma sanatti Uumamaa ture garuu waggaa 150 dura yoo duubatti deebine immoo biyya hadaaraan islaamaa akka sharqi Afriiqiyaatti gad dhaabatte yoo barbaanne biyya kana. Keessattuu sharqi Itoophiyaa kun naannoo Harargee kun saniin dura mamlakaa Shawaa dhaabate. Mamlakaan Shawaa akka lakkoofsa hijiraatti bara 283 dhaabatte. في عهد السلف الصالح جتشو otoo mamlakaan hin dhaabatin dura sosochii dacwaa hedduu jiraaf gara mamlakaa jijjiirame malee mamlakaan halkan tokko kaatee mootummaa ta'uun hin jiru. Barakaa saxaabaan bahara ce'anii ajasnuu dhufanii santu islaamummaa tan akka biyya keenya keessatti dagaagdu taasisee mamlakaan sun dhaabatte. Mamlakaan sun waggaa 400 turte. San boodallee mamaalika 7 dhaabate zamana duraa. Mamlakaa Baale, mamlakaa Sharka naannoma Arsii kana, mamlakaa Siirkaallee Sharkaallee jedhanii amma Siirkaa jedhama akka ummanni naannoo san quba dubbatutti. Kitaaba seenaa olaalle immoo shiinin illee warra katabuu jira. Mamlakaa Raabiini, mamlakaa Ifaat akka Araboonni barreessanitti immoo Awfaat jedhanii ka magaalaa Jabartirraa bulchiisaa turan. Mamlakaa garaa garaa dhaabate. Araboonni 7 lakkaawanii cal jedhan malee 7 qofaa miti. Akka qorannoo kootitti immoo waggaa 10 ol seenaa Islaama Itoophiyaa kanaan qorachuu jira. Yuunivarsiitii keessatti illee teessisii maastarsii fi PhD kan irratti hin barreesse. Kanaafuu mamlakaa Jimmaa maa daganne, mamlakaa Maammadooj kan Walloo ture, mamlakaa Awsaa ka Afar. Kanaan alatti immoo jihaada yookaan immoo qabsoo islaamummaa tiisuuf ulamaan keenya geggeessaa ture. Ka Sheekh Xalhaa Jacfar, ka Hasan Injamoo, kan Jamaaladdiin Il'aanni warra dirqiin kafartan malee jettee nasaaraan Itoophiyaa itti duultee jennaan dirqiin immaa hin kafarruu jedhee falmee faallaa san dhaabatee ummata illee kakaasee islaamummaa asiin nuu gahe. Sanallee dagachuu hin qabnu. Dhaloota ammaa kanarraa nama seenaa san qoratu, nama ummata afaan garaa garaatiin dhiyeessu nu barbaachisa. Namni kaleessa ofii hin beeyne boruullee hin qabu, har'allee jireenyi isaa dadhabaadha. Majdi kaleessa jiru, guddina kaleessa jiru san yoo quba qabaanne fuulduratti illee hamilee qabaanna. Sanuciiduhaa siirataha al-uulaa jechuu dandeenya jecha. Hin moo hin ta'u? Maaltu dhoowwu? Yoo of beeyne, yoo akka ta'uudha malle taane wanni hin taa'amne hin jiru. Culamaa'in keenya ilmiin mee biyyuma Itoophiyaa jedhan kanatti Itoophiyaa jedhee wanni dubbachuu jiruuf gara ollaa otoo hin dubbatiin dura nuti mee akkam turre jechuu kana xiqquma sagantaa yeroo dheeraa barbaada. Ilmiin akkamitti dhuftee yoom jalqabdee seenaa culamaa waggaa duubatti deebinu waggaa 708 dura culamaa gurguddaa qabna. Kun waan qabatamaan kitaaba seenaa keessatti barraa'ee jiru Araboonni quba qaban walitti qabneetuma dhiyeessu malee haaraa wanni goone hin jiru. Mamlakaa 7 kana keessaa 6 madhaba Hanafii hordofan turan. Amma naannoo mamaalika kanaa madhabni Hanafii takka hin jiru. Baalee, Arsii, Harar, Siirkaa, Darraa naannoo jedhamu kana keessa dura madhaba kanas seene 556 أو 656 هجري naannoo kana biyya Yaman irraa culamaan dhufuu jalqabe. Waan daliilatti arganne malee kanaan dura hin jiru jechuu miti. Gaa 900 dura jecha. Warra Imaamu Nawawii irratti biyya Dimashqii dhaqee qara'ee kitaaba harkaan barreeffatee dhufe jira. Kitaaban isaan barreessan sun makhtuutni ammallee jiru biyya Dawwee. Warra Xaafid ibnu Hajar faa wajjin kitaaba allafaa ture. Xaafid Zaylacii faa wajjin asitti baratee achitti barsiisee jira akka الشيخ الإمام عبد الله بن يوسف الزيلعي فا أسي كأني بيا مصر ديمني أتشت برتنين أرجن كتابة سينا كسات برسيساني ملء كتابة ألفا نصب الراية في تخريج أحاديث الهداية فألفا. ور حافظ السخاوي فا ابن حجر العسقلاني فا ذهبي فا وجين حديث طالعني إجازة وللرافود أن تجر زمن سن الراكبة دوبا قرنوك يكيست علمان بيكنا صديق قدما tokko warra Arabootuma tahee baqatee sababaa lolaatiin sababaa garaagaraatiin bahara kana ce'ee gara biyya keenya kana dhufee faca'e. Jarri kun hedduu nama hedduutu jira. Baxsii koo keessatti barreessan jira irra guddinsa isaanii. Baxsii insha Allah fuulduratti xabba'amuuf deemu warri kitaaba dubbistan satarawnahu. Achas dhufanii warra biyyaatiin waliin makamanii irraa fuudhanii ijoollee horatanii nuuma ta'ee ilmaan isaanii yookaan immoo namni sanyii isaaniitti lakkaa'atu isin keessa amma hin dhabamne jira. Tokko kana. Tokko immoo warra asii baqatee biyya alaa deeme yookaan immoo sababaa garaagaraatiin harka namaa bu'ee achitti immoo hadhiin isaa miidhagee culamaa ta'ee زمن تابعوت الرجل قبا عطاء بن أبي رباح فاجرة زمن مصحابة تودوبة بين بلال بن رباح فاجرة صحابة دب أفر كان هندين إساني شرق أفريقيا كانت أين أرقد دجر. الله أكبر. تودوبة أنا تكان تجين يسي نوم لما سادي لكوين جرى دب أفوري. أكثر الأجناس البشرية حول رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الصحابة بعد العرب أمتك أنا كوني تكو ور أسيبكتي يوكامو علمي في جتة ديمي يوكامو حجي في عمره قجيسو في ديمي أتمتها في لكوف سنقبو ور دريسني نيمو warruma dhiyoo kana jiru ilmi irratti mu'allafaata hedduu barreessee caalam qaraasisee caalam irratti maqaan isaanii beekamu kan nutuu hin beeyne jira keessuma keessaa beeyna malee. Warra dhiyoo kana ture keessaa mathalan Doktor Abdushakuur Muhammad Amaan Al-Aruusii kaasuu dandeenya. Doktorri kun biyya Sacuudii keessatti thaanii risaalat maajisteer ثاني رسالة ماجستير في المملكة العربية السعودية. إيقوما جامعان بيا سعودي كيسة الآبت نمني ماجستير فرط لما فان إسان نما توك مليون درعان انجر جامعة أم القرآن عمري ثاني برسيستي كتابة ألفاتي جراتني مسجد الحرام كيسة فتوى كناترة. شيخ محمد علي آدم كونو شيخ علي أما كاساتراني كتاب نسان ألفا مجلد لبت الإيات مجلد شرحي صحيح مسلم مجلد أفرتمي ميك مقدمة وجين ترب أفرتمي ترب. Namni kitaaba mana balleesse yeroo barreesse yeroo ammaa kana keessa nama hin jirre. Nama tokko ta'e yoo guruppiin mujammaciin ta'e malee kitaaba tokko Nasa'iin 20 Sahiih Muslimiin 47 Ibnu Maajaa sharraxuu jalqabanii Tirmidii sharraxuu jalqabanii kun gaa waa'ee ilmii keessa teennee odeessine achi taa'anii umrii isaanii caalam Masjid al-Haraam keessa taa'anii isaan irraa barate. Adii jira, gurraacha jira, Iisiyaa jira, Afrikaa jira, Awurooppaa jira. Inni gad taa'eetuma dhangalaasa. Ulamaa'ii akkanaa qabna. Akka sharqii Afrikiyaatti immoo ulamaa'ii gara Keeniyaa dhufee biyya barsiisee islaamummaa babal'isee dalagaa guddaa hojjete Sheekh Aliin sinii himaa turani. Anillee baay'ee isaan tunarra beeka warra waliin turan waan ta'eef. Gara Somaalee yoo deemne afaanuma Somaalee kanaa'u qubee ittiin barreessu kan lafa kaa'e Sheekh Muhammad Rashaad Abdullaahi faadha jedhama. Jaamicaa keessatti jaamicaa Somaalee keessatti olooma keenya barsiisa ture. Kitaaba meeqatam afaan Oromootiin allafan, afaan Arabiitiin, afaan Somaaleetiin sagantaa meeqatam televizyoona irratti riyoodoo irratti gaggeessaa ture jarri kun. Achitti rakkachuun keenya sun ummata ollaa kana maslahaa taate beeytani. Masaa'ibu qawmin cinda qawmin fawaa'idu jedha warri Arab. Isaaniin galatoomaa haa jennu malee akka seenaatti yoo laalle immoo galatoomaa jedhamullee qabna jecha. Tanallee hin dagannu. Maaliif islaamummaa tana ilmii tana warri qabatee deeme isaan. Awurooppaa yoo deemtan Norwee deemetan sheeka tokko arge hin beeytan na fakkaata Sheekh Muhammad Areedo. Ummata achi qubatu kana ofi qabanii garaayisan diinaa barsiisan abbaatti ta'an. South Afrikaa deemnaan akkas ummata ofi qabee warra qaraayisu warra barsiisu hiriyootuma keenya mashaayikh arganne. Yoo Amriikaa deemtan ijoollumta si barate yoo kun achitti biyya jijjiiru jira. Wanni kun waan nama gammachiisu waan nama boonsisu yoo boonuun halaal taate gashee ka ittiin gammadu jechuu kooti malee kibriyaa miti. Garuu immoo amma wanni kun itti fufuutti jira moo dhaabachuu jira moo maalika kaaseen ture maalikni sun magaalaa yookaan masaraa isaanii keessatti jaamicaa dhaaban abbaan jifaarfaan 60 mashiikha idaariya fi madiinat Jimma. Ulamaa biyya keessa jirtu bakkuma jirtu waamanii lafatti kennanii kaadima kennanii fi fuusisanii karaa isaa barsiisaa jedhanii ofi qaban. Biyya keessatti illee yoo dhugaa dubbanne ulamaa Itoophiyaan qabdu keessaa parsantiin 70 fi 60 ummatuma afaan kana dubbatu kana keessa. Nuti of hin beeynu waan hin taane nutti himan. Abbaan seenaa, abbaan ilmii, abbaan da'waa jara kan. Afaanuma Oromoo kanaa isaan totiisemi. Qubee afaan Oromoo Sheekh Bakrii Sabaloo kaa'an qabuula argachuu dinnaan darasaan isaanii Sheekh Muhammad Rashaad qubee biraa kaa'anii kunoo amma ittiin barraa'uu jira, ittiin dubbatamuu jira, yuunivarsiitii keessatti riisarchiin ittiin godhamuu jira. Naxnu al-ab. Qubee kanaaf illee nutu abbaa dhachuu dandeenya. Waan qabnu kanallee ittiin gammaduu qabna. Waan dhabnellee immoo deeffachuu qabna. Fuulduratti immoo kanarra caalaa olloonni keenya nu simatanii abshiraa nuun jedhan sun gaafa rakkanne kottaa jedhe sun amma immoo kunoo hangafa taanee quxisummaatti deebi'uu jirra. Haqa isinirraa qabnaa jedhanii waajiba ceekurra nu kaa'uu jiran. Egaa waa'ee seenaa kana yoo dubbanne akka malee bal'aadha. Gaafa mamlakaan islaamaa nu harka jirtu Magaalonni Islaamaa biyya ilmii turte Hararfaan, Dakarfaan, Awsaan gara Wallootti illee yoo deemtan warri mamlakaa Islaamaa dhabe sheekotuma Muhammad ibnu Ali ibnu Godaana ibnu Baabbo jedhama. Warri mamlakaa Islaamaa dhaabe. Ulamaan gurguddoon akka Jamaaluddin Al-Aanni illee Jamaaluddin ibnu Roobsoo isinuma nuuma. Olillee deemtan gadillee bootan bitattillee mirgattillee jarri kun ashaaraa qabu, aasaar qabu, mu'allafaat qabu. Sheekh Muhammad Amiin Karroo dagattani ka tafsiira mujallada 33 barreesse, ka Ibnu Maajah mujallada 26 sharraxe. Aasaar culamaa kana biyya teenya irratti hin gabaabbatu. Biyya Arab deemanii Arab qaraasisan. Arab afaan Arab dubbata malee ilmii maal qaba? Nama alaa dhufe kanaaf barsiisa. Gattaa'ee irraa barata. Seenaa isaanii barreessa. Ittiin boona Sheekh Abaluutti hin qara'e jedha. Ana min talaamidati Sheekh Muhammad fulaan. Namni seenaa bareedduu akkanaa qabu, abbootii akkanaa qabu, laafuun irraan bareedu beeka. Seenaa san tiisuu qabna, ofirratti eeguu qabna. Ammallee culamaa, ammallee gaaruma. Baadiyyaa keessa yoo deemne mashaayikhni darasaa 100 lakkaawamu yoo 20,000 hin jenne jecha kan qabu biyyuma keenya kana. Garuu qaqallatte da'waan biraallee ganda keenya keessa kaatu jirti, yaa'u jirti. Warri booji'amallee numa jira. Kana cal jennee ilaaluun hin ta'u. Haaromsiisuu nu barbaada. Akkamitti haaromsiifnu? Yaa shabaab, culamaatti dhiyaadha. Culamaa irraa baradha, dhaggeeffadha, qara'a. Yaa culamaa, olumaa gad deemuu miti, gad taa'ati karaa isaa akka sheekootii keessanii, akka abbootii keessanii. Muftii Daawud في القرن السابع عشر الميلادي بيا إثيوبيا راكعني يمن ديمني وكا خدشن أست عالمة عنيبان أتشت مو علماء بيا سنيتي وجين قد علومهم دبرتني كتابة قال تربان فئمه هركان بريسني بدني دفن كمركب رتعني بريسن تجر كم بيا أوسا تعني بريسن تجر أكستي علمي تنفيدا أقا برسيسان أمو من دان كفلمي في جرون التتولي أبشيرا جرماني وتونتاني ركتني ميدمني باديت تقلني qotee bulaa kanaa wajjin jiruu inni jiru jiraatanii rakkoo inni keessa jiru wajjin jiraataniiti akkasitti barsiisa. Silaa ilmiin asin geessu. Ilmii miti laa ilaaha illallahuma tana. Qiblumatti garagallee salaatuu tana. Fadlii rabbiitiin booda fadlii jara kanaatiin arganne. Ulaa'ika aabaa'ii فجئني بمثلهم إذا جمعتنا يا جرير المجامع. أكنا وأنت سينا أوكا كما تكو في دب أفريف وهي دقيقة أفرتما في صدما كيس دبتشون انتاتو كان أفو وميا داتن دبتشو جرا ونن دي سهدتو لا sagantaa akkanarraa hamilee namaa kakaasu wama yaadachiisu malee Ilma taariikh odeessuu miti kan irraa barbaadamu, kanaafuu kanarraa hin dheeressu. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر.